Sadii egaa gaaffii ijoollee dhiiraa hedduu kan ta'e maalidha? Lengthii yookiin dheerinni qaamni saalaa dhiiraa hagam ta'uu danda'a, akkasumas immoo maalirratti hundaa'a kan jedhudha. Waan dubbisne irraa fi researchoota qorannota garaagaraa irraa wal qabnee si bira geenye jechuudha. Ibsa jecha namoota addanii share gochuu keessan dagatina. Commentii jalatti gaaffii yaada qabdan nu kaa'uu keessan dagatina. Kun akkuma beektan faarmaasii keessan Liiban Faarmaasiiti. Kan inni nuti argamnu Boolee Bulbulaa Maariyaam Maazoraa. Egaa wantootni dheerina isaadhaaf murteessan egaa fakkeenyaaf maatii irraatii kan fudhatanidha jechuudha. Egaa yeroo booddee immoo fakkeenyaaf kanneen akka dhibee sukkaaraa, dhibee dhiibbaa dhiigaa, furdina qaamaa garmaleedhaan egaa hir'achuu danda'a jechuudha. Gadi bu'aa deemuu ni danda'a jechuudha. Wantoonni kun akka inni gadi bu'u wantoota godhan keessaa warra tokkodha. Kanaafiyyuu dhibeeta kanaaf immoo ofirraa eeguudhaaf nyaata keessa sirreessachuu dandeessanii, akkasumas immoo egaa ispoortii hojjechuudhaan wantoota kanarraa of eeguu dandeessan jechuudha. Akka lengthiif dheerinni isaa sin jalaa hir'achaa gadi bu'aa hin deemnetti jechuudha. Egaa fakkeenyaaf kan inni safaramu yeroo qaamni keessan stretchii godhee jirutti yookiin dhaabbatee jirutti ta'uu danda'a. Yookiin immoo yeroo normalii ta'etti safaramuu danda'a. Hojiin qorannoo garaagaraa irraa argisiisu yeroo stretchii hin godhin yookiin yeroo normalii ta'ee jiru 3.6 inchii fi seentimeetiraan immoo 9.1dha jechuudha. Averageiin kan qorannoon garaagaraa argisiisu yeroo stretchii hin godhamiin lakkaa'amu. Eenyutu lakkaa'a kan jedhuufi ni lakkaa'amu jechuudha. Warra professionalii ta'aniin jecha. Yeroo keessaa yookiin immoo stretchii godhee jirutti immoo 5.2 inchii yookiin immoo 13.2 seentimeetiriidha jedhama jechuudha. Averageiin taa'ee kan jiru kun egaa giddu galeessa jennee kan waamnudha jechuudha. San jettan namoota addanii share gochuu keessan dagatinaa, galatooma.